كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم، منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، دعوتك كenya kabajamoo، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kun qophii keenya ka walitti dhaabbataa ta'e، وسائل الثبات على دين الله، waan diin Rabbii irra gannama dhaabu، waan diin Rabbii irratti gajjabaachuu، islaamummaa tanatti gaccimuu، gad dhaabbachuu irratti nama gargaaru waan jiru itti fufaa jirraa. Kun warraan tana kutaa 23ffarra geenye jirraa. Turtiin teessan wajji haa taatu. Waan diin Rabbii irratti gannama jabeessu hedduu haasoyne jirra. Amma gama bakka yowaawuu iddoo itti gad dhaabbatiinsi barbaachisaa ta'e, akkaan barbaachisaa ta'uu dubbannaa jechu. Kun wanni jedhamu مواطن الثبات، bakka sabaanni itti barbaachisu، bakka diinii irra gad dhaabbachuun gaccimuun itti barbaachisu, yeroo adda addaa ka akkaan sabaatatti namni haajamu laallaa jechu. وهي كثيرة تحتاج إلى تفصيل. Isiin hedduudha. Mawaaxinni sabaataa bakkitti gartee mawxinni sabaataa bakkitti itti gad dhaabbatuun barbaachisu, bakkitti namni itti roora'u, bakkitti namni uf duuba garagalu, bakkitti namni itti amantii dhiisee fashalu, diin irraa garagalu, yoo sabaata qabaachuu baate hedduudhaaya. Sanirraa hanguma tokko irraa dubbanna. وهي كثيرة، isiin hedduudha، تحتاج إلى تفصيل، gargar baasanii ilaaluudhaatti hajamti. نكتفي بسرد بعضها على وجه الإجمال في هذا المقام. Yeroo amma jiru kana keessatti hunda isii haasa'uun, takka takkaan hunda isii as baasuun mijjataadha miti. Kanaaf garii isiidha akka waliigalaa, akka dimshaashaatti ilaallaaya. أولا، ta duraan duraa، الثبات في الفتن. Yeroo mokkoraadha، yeroo galteen takka galte، yeroo diin isaa irratti mokkorame namni sabaata qabaachuu barbaachisaaya. Yeroon nagayaa yeroo nagayaati, diin kee harkaa qabda, wanni si daraaru hin jiru. Yeroo mokkoraan balaan takkasitti dhufte akkaan gajjabaachuu, diin irratti cimuudhaatu barbaachisaa tahaya. Fitnaa keessatti التقلبات التي تصيب القلوب سببها الفتن. Wanni qalbii namaa gara gaggalchu balaadha، fitnaadha. Mokkoraa qalbitti buuteetu qalbima jabduu diin irra gadi jettee jirtu akka garagaltu isii taasisaaya. فإذا تعرض القلب لفتن السراء والضراء فلا يثبت إلا أصحاب البصيرة الذين عمر الإيمان قلوبهم. Hogguu qalbii takkatti fitnaan qubatte، mokkorrii jechuu fitnaan tun, rakkinaan Rabbiin si mokkora, gad dhaabbadhu diinirra. Bal'inaan illee Rabbiin si mokkora, diinirra gad dhaabbadhu. Rizqii sitti kennee, qabeenya sitti banee si laala, diin Rabbii irra gad dhaabbadhu. Si rakkisee, sirraa fuudhee, si hiyyoomsee si laala, diin Rabbii irra gad dhaabbadhu. Karaa hundatti, yeroo hunda keeysatti diin Rabbii irratti obsuudhaatu sirraa barbaachisaaya. ومن أنواع الفتن، rakkoolee dhuftu keeysa fitnaan qalbirra dhuftu tunis gosa hedduudhatti jirti. Isii sanirraa فتنة المال، mokkoraa gartee qabeenyaatiya. Qabeenyi nama mokkora, balaadha qalbitti ta'a. قال تعالى: ومنهم من عاهد الله لئن آتانا من فضله لنصدقن ولنكونن من الصالحين فلما آتاهم من فضله بخلوا به وتولوا وهم معرضون. رب سبحانه وتعالى سورة بقرة آية 75، 76 أكا je'u: ومنهم، إسان irraa، من عاهد الله، nama Rabbiif baay'ilama seenee Rabbiif waadaa galeetu jira. لئن آتانا، ka kanne yoo Rabbiin nuu kenne، من فضله، arjummaa isaarraa، لنصدقن، ni sadaqannaa jedhanii، ولنكونن، ni taana، من الصالحين، ummata gaggaarirraa taanaa jedhanii waadaa seenan. Rabbiif baay'ilama seenan, Rabbiif ahdii seenan. Falammaa aataahum, hogguma Rabbiin isaanii kennee, isaanii cabsee, isaanii banee, rizqiin isaanii bal'attu, min fadlihi, arjummaa isaarraa hogguu Rabbiin isaanii kennu, bakhiluu bihi, ni donyoomanii, ni qorqodanii, waa takka achi kennuu didaniya. Waadaa Rabbiif seenan san, kakuu san ni diiganiya. Watawalloo, garagalan, wahum mu'riduuna, haala isaan garagaloo ta'aniini, haala isaan didoo ta'aniin jedha. Ni mokkoraman, qabeenyaan mokkoramanii. Akka ummata kanaatti qabeenyaan hin mokkoramin. Yoo qabeenyi sitti kenname gara hin galin. Yoo Rabbiin sitti bane Rabbitti hin kafarin. Diin irra gad dhaabbadhu, diin irratti jabaadhu, kenni, baasi, sadaqadhu, rakkataan gargaari, diin Rabbiitiin jaari. Kanaaf mokkoraan yeroo gartee qalbii namaarra dhufte, keessaa'uu qabeenya kana Rabbiin nama bane, nama laala eeysa sadarkaa kamirra akka gabrichi jiru. Qabeenyi donyummaa nama fida. Yoo donyummaa si fide, yoo haqa Rabbii baasuu didde, ati jallatte, kararraa baate, dogoggorte, sabaata dhabde, diin irra gad hin dhaabbanne jedhamtaa jechuun. Oduu takka keessatti wanni odeeffame, sababaa bu'insa ayata kanaatii wal qabatee, namtichi tokko Rabbi naa kadhadhu, rakkinni na jabeeyse nabii keenyaan ja'a. Nabiin gartee, aboo dandeeysaare, ba'aa isii dandeeysaa, ofirra qabda, garan galtu? Ee, garan galu. Haya, Rabbi sii haa banu, Rabbi sii haa kennu. Namticha kana qabeenyi bira guute, horiin, re'een, gaalli ni horeefi. Yeroo ni godaaneen, magaalarraa achi gartee buqqa'ee, kophaa gartee godaaneenii jaan. Yeroo godaanu kana maal ta'e? Mokkoraan duruu fitnaan isa eegaltee, fitnaan qabeenya, salaata jama'aa dhufuu dadhabee, achi fagaatee kophaa salaatu eegale. San booda osomaa deemu jum'aa dhufuu dadhabe. San booda osomaa deemu zakaa baase hogguu jedhaniin, achi baasee horii kana lakkaa'ee lakkaa'ee, ka inni baase kunuu hedduu ta'uu hogguu arku, dhiisaa, nurraa humnaan gibira nurraa guuraa jirtanii jeen, deeffate, didee. Akkasitti namni sun kasaaraa keessatti kufee, hongayee, qabeenyi isa jallisee jan. Duuba kana ta'uun nurraan barbaachisu, sabaata qabaachuu qabnaa. Haasoyni keenya itti fufaa. Iddoon bakkiti itti sabaanni akkaan barbaachisaadha eeysa waan jiru, yeroo itti aantutti sitti fufnaa, hin fagaatinaan wajji tura. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.